Ashamarka fuunee kabajamtoota hordoftoota chaanaalii Shimee Maan lammaffaa kun chaanaalii kiyya isa lammaffaadha barnoota garaagaraatiin irratti isin barsiisa. Kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kana armaan dura yeroo garaagaraatti Telegram irraa akkaataa itti mallaqa argachuu dandeessan isin barsiisaa jedheetiin ture. Kanaafuu viidiyoo har'aa keessatti Telegram irraa akkamitti mallaqni akkaataa itti argamuu danda'uun isinitti hima jechuudha. Akkasuma immoo wantoota birootiinis wal bira qabeetiin isinitti hima, amala isaallee isinitti hima. Yoo dandeessan yoo sadarkaa san irra geessan itti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Kabajamtoota fakkeenya isinitti agarsiisa jechuudha. Namoonni akkamitti itti fayyadamaa akka jiran, akkamitti mallaqa irraa argachaa akka jiran isinitti agarsiisa. Isinis bifa kanaan fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Egaa namoonni yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii kanaatti dhuftan, chaanaalii kanarratti barnoota teekinooloojii, barnoota jireenya keessan fooyyessu, barnoota isin fayyadu argattu. Subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa ta'a. Namoonni chaanaalii tokkoffaa irratti na beektanillee asittillee na hordofa. Egaa kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenya Telegiraamii fi yuutuubiin, feesbuukiin, instaagiraamiin bifa tokkoon miti kan mallaqa argamsiisan jechuudha. Fakkeenyaaf yuutuubii irraa mallaqni karaalee hedduun argama kabajamtoota. Garuu namoonni yuutuubii irraa akkaataan itti mallaqa argannu viidiyoo ni hojjenna. Advertising Google irratti nu galcha erga chaanaaliin keenya monetize godhee booda jechuudha. Erga sa'aatii 4,000 fi subscribe 1,000 argatee booda chaanaaliin keenya beeksisa irratti ni galfama jechuudha. Kan nama hundaati miti, kan YouTubein fudhate accept kan godhame jechuudha. So partner programii keessa kan seene jechuudha. Creatoonni mallaqa irraa ni argatu. Sun beeksisa sanirraa. Haa ta'u malee yuutuubiin mallaqa nuuf kafaluudhaaf karaaleen biraalee ni jira jechuudha. Marchandise jechuun fakkeenyaaf yuutuubii irratti karaa mallaqni ittiin argamu keessaa tokko marchandise. Namni tokkollee isaa fayyadamu argeen beekwani. Mucaa tokko bichaa nama Itoophiyaa ta'e keessaa nama tokko qofa nan beeka. Inni irratti hojjechaa jira. Hangam akka argatu garuu hin beeku. Marchandise jechuun meeshaalee garaagaraa oomishuu, gurguruu. Fakkeenyaaf uffata aadaa namoonni oomishtan, namoonni gurgurtan ni jirtu, yookiin namni tokko yuutuubara ta'a, namni tokko immoo uffata aadaa akkas qopheessaa, uffatoota garaagaraa qopheessaa, isa yuutuubii irratti gurguruun ni danda'ama. Kabajamtoota viidiyoo hojjettanii kanarraa bitaa kun hanga nan jettanii marchandise systemii jedhamutu jira. Marchandisiin sun uffata san suuraa kaastanii, suuraa qulqullina qabu kaastanii post godhamee akka online marketingiitti gurguramaa jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan achirratti tuquu, achirratti isin waan hunda adreesii keessan ni keessu, haalli mallaqni itti walirraa fuutanis achirratti ni gala. Uffanni sunis haalli itti nama bitatu san bira dhaqu ni mijeeffama. Haala sanii marchandising hojjechuudhaan mallaqa argachuu ni dandeessu YouTube irratti jechuudha kun. Okay, gama biraatiin har'a wanti haasa'amuun barbaachise waa'ee Telegram jechuudha. Telegram irraa akkaataa itti mallaqni argamu jechuudha. Telegram irratti advertising hin jiru, beeksisni hin jiru. Telegramiin kaampaaniin isiniif hin kafalu. Garuu Telegram irraa mallaqa argachuun ni danda'ama. Akkamitti Telegram irraa mallaqa argachuun danda'ama? Kunoo fakkeenyaaf namoonni asirratti hojjetan ni jiru. Isaanillee isinitti agarsiisa. Namoonni biyya keenyaatti irratti hojjechaa jiru, mallaqa argachaa jiru. Isinillee bifa saniin argachuu ni dandeessu jechuudha. Akkamitti argama Telegram irraa mallaqni? Okay, kan ifaan ifatte jechuudha. Jalqaba irratti isin fooloowaroota baay'ee qabaachuu qabdu. Poostii waan isin poosti gootan san namni baay'ee ilaaluu qaba jechuudha. Wanti isin poosti gootan ajandaa mataa keessanii oduu guyyaallee ta'uu danda'a, haala biyyaa ta'uu danda'a, siyaasaa ta'uu danda'a, waan barbaadan poosti godhaa isin. Namni baay'een haalaaluu malee jechuudha. Okay, waan barbaadan siyaasaallee yoo barbaadan waan barbaadan poosti godhaa Telegiraamii keessan irratti jechuudha. Akka yuutuubii sanii miti jechuudha. Waan namni naa dubbisa jettanii argitan hundayyuu poosti gochuu ni dandeessu jechuudha. Adabbiin qabu, homaan qabu Telegiraamiin jechuudha. Rakkinan qabu, waan feetan hojjechuu ni dandeessu. Waan namni isin ilaalu qofa jechuudha. Saniin ala garuu viidiyoo san isin ilaaluun bu'aan qabu, barreeffama isin achirratti barreessitan ilaaluun bu'aan qabu. Bu'aan isaa maalidha? Namoota beeksisa isinitti fidatantu jiru. Fakkeenyaaf okay, isinitti agarsiisa. Namoota biyya keenyaa keessaa kan hin jedhe kunooti. Egaa namoota biyya keenya keessa jiran, lammummaan isaanii Itoophiyaa ta'e keessaa namoota onlaayiniidhaan mallaqa argachaa jiran jechuudha. Karaa Telegiraamiitiin kun mallaqni akkaataa itti argamu isinitti agarsiisa. Amma namni kun Naatnaa'el Makoonnin jedhama. Kun Tigvaa Magaazin jedha. Telegiraamiidha jechuudha. Fooloowarii baay'ee qabu, odeensii baay'ee qabu. Naatnaa'el Makoonnin ni beektu, nama siyaasaati jechuudha. Nama odeeffannoo siyaasaa kana.
waanuma barbaade post godha jechuudha. Dhugaa ta'ee soba ta'ee rakkina hin qabu jechuudha. Inni kan isaa nama galchu jechuudha. Biizinasiin inni hojjetu maalidha kan jedhuun isinitti agarsiisu. Kunoo kuni amma telegiraamii isaati oduuwwan garaagaraa maxxansee jira. Kunoo waanuma gara biraatti illee post godhame sheer ni godha. Nama harkisuu danda'eera jechuudha. Nama 100 fi 20 ol qaba fooloowarii jechuudha. ናትናኤል amma asitti beeksisa wayii argaa jirtu kunoo የልጆች ታብሌት maal kan jedhu ni jira. Hawaasaanaa Bahar Daar jedhama. Fakkeenyaaf kun iddoo meeshaaleen kun itti argamu meeshaalee beeksisaa jira jechuudha dhaabbata kanaaf. Dhaabbanni kun Naatnaa'eliif kafaleeti jechuudha. Okay? Akkasuma immoo yoo xiqqoollee akkana gadi buutan ammallee kun meeshaalee biraa beeksisaa jira jechuudha. Meeshaaleen kun meeshaalee biyya keessatti argamanii lakkoofsa bilbilaa ni qabu kunoo gatiinsaa birrii 900 jedha. Lakkoofsa bilbilaa kun duwwaa 913 itti fufa. Isin yoo barbaadan asirraa bitachuu ni dandeessu jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan asirraan bitatu jechuudha. Naatnaa'el lama akkamitti mallaqa argata beeksisa kana yoo itti fidan ji'a tokkoof asirratti ji'a tokkoof guyyaadhaan irra deebi'ee post godha jechuudha. Salphaadha post gochuun. Isin suuraan kun yeroo takka ni qophaa'a. Barreeffamni waliin barreeffamu kunillee yeroo takka ni qophaa'a. Isin guyyaa waan barbaadan post godhaa ooltanii galgala yeroo rafuudhaaf jettan yookiin galgala sa'aatii qopheeffattanii isin sa'aatii tokkorraa yoo ta'e yookiin sa'a 12 yoo ta'e bakka tana tuqxanii garuma wanni keessanii sheer gootu jechuudha. Garuma chaanaalii keessan telegiraamii jechuudha. Okay? Chaanaalii telegiraamii banataniiti fooloowarii baay'ifattanii namoonni yoo isin jaalatan isinillee beeksisaa kana isin hojjechuu nan danda'a jettanii of beeksiftu jechuudha. Bifa kanaan galii argachuu ni dandeessu telegiraamii keessanirra jechuudha. Namoonni peejii irraas bifa kanaan argatan ni jiru. Instagramiin illee akkanumatti kafala. Instagramiin illee bifa kanaan kafala. Garuu Instagramiin teeknikii biraatis ni qaba. Haalli itti kafalu ni jira bifa biraallee jechuudha. Isa yeroo biraatiin bal'inaan isinitti agarsiisa. Facebook peejiin immoo biyyoota accepting goonetu jira. Fakkeenyaaf Itoophiyaa jidduudhaan heeyyamee amma irraa kutee jira. Torban tokko hunda'u aniyyuu isin barsiisaatiin ture. Telegram irraa akkaataa birriitti argattan baay'ee salphaadha. Isallee isin barsiisa. Yeroo biraatiif namoonni biyya biraa jirtan akka itti fayyadamtaniif jechuudha. Baay'ee salphaadha guys. Garuu nu itti fayyadamaa jirru haa itti fayyadamnu. Telegram illee kunoo bifa kanaan mallaqa irraa argachuu dandeessu jedheetiin jira. Akka YouTube san chaanaalii banatanii nama baay'ee hordoftoota argatanii ulaagaan inni guutee ofumaa isaatii advertaayizii beeksisa irratti fidee isiniif kafalu hin jiru Telegram irratti. Okay? Haala kanaan isinii kafalee jechuudha. Fuulduratti wanti kun fooyya'uu danda'a. Ammaaf isinillee kan itti dammaqanii beekuu qabdu. Tekinooloojiiwwan baay'een isin barsiisa. Waan isin fayyadan baay'een isin barsiisa. Namoota peejii feesbuukii gurguddaa qabdan jechuudha. Namoonni peejii feesbuukii gurguddaa qabdan viidiyoo yeroo poost gootan jechuudha. Viidiyoo feesbuuk irratti yeroo poost godhamu tambineeliin itti gala. Tambineelii jechuun suuraa fuulduraan kaawwamu san jechuudha. Footoo irratti galu san jechuudha. Mata duree irratti barreessitanii suuraawwan garaagaraa edit gootanii tambineelii itti galchitu. Peejii irratti illee tambineelii galchuun ni danda'ama. Isa immoo barnoota torban kana keessa isin barsiisa. Facebook account irratti illee ta'uu danda'a. Waan barbaadan viidiyoo yeroo poost gootan tambineelii wajjin itti galchitu anatu isinitti agarsiisa jechuudha. San kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenyaa viidiyoon kun dheeratee jira. Viidiyoo birootii walitti deebinaa hangasiif nagaadhaan naaf jiraadha. Bye bye.